Kootu baagii as kaadhu. Feqer. Daawwattoota kiyya like kunoo akkana qopheessee jira kana kan godhe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtan fayyaa keessan daawwattoota keenya bakka jirtan nageenya rabbii rahmanni isaa isinitti jiraatu. Waan nuyi isinii qabadhee dhufee jira ganama akkuma agartan yoona maraachuu ofumaa kan kootii balleessee maali bilbila ittiin dalagaa turellee wantoota adda addaa walii erga waan ta'eef kanaaf ana amma maal hojjetaa jira inni galaa jira so maal hojjedhee eeguu barbaadu beektanii yeroo hedduu na gaafata waan ana hojjedhee isa eeguu barbaadu kana hedduun keessanillee ni beektan na fakkaata kanaaf amma kana hojjedhee qopheessee I think sisteema haaraa fidee ani akkana hojjetaa jira hedduun keessan harkaan beektanii eelee kun qabsiisee jira eelee ho'itee jirti eelee maal godha eelee kiyya ani rigaa waan yeroo hedduu na gaafatuuf amma ni gammada jedhee yaada yoo aares maybe kanaan irraa galuu ni danda'a yookiin aaruu dhabuuyyuu ni danda'a. Akkasii amma galuuf sa'a tokko almost sa'a tokko taafee fi kanaaf daawwattoota kiyya irra guuree walumaan hojjannee kaameraa achi garas kaa'eetu kan kostar jedhee gala fagag jedhee gala giddugaleessa ta'ee gala. Daawwattoota kiyya akkuma argitan amma irra guuree maaliif beekaa daddabsiisee viidiyoon akka isinitti hin dheeranneef irra guuree yoosuu gahaa hin tolu kun amma gahee jira hedduu diimatee bareede eelillee ibidda baay'ee gadi aanaallee miti haayillee miti irra kaahee gahee jira jechuudha. Akkuma agartan kaamma irraa guuruuf qophaa'ee jira. Meeshaa asitti dagaleedhaan qopheeffadhee jira. Maaliif isii yoo hojjennu daddafnee ho'ituu isii wanta wayii like amma akkuma agartan peestaalaa fi kidaana qadaada qabu keessa godhee maaliif akkanaa laaftu barbaadeetii jechuudha. Ho'a sanii yogguu mammaree sooftii taati yookiin immoo ni laaftii dhadhaallee baqsee qopheessee jira. Barbareedhaan makaa waan ta'eef halluun isaa akkana jira. Kanaafuu dhadhaa kan koo itti gadi naqeetiniin akkuma agartan achi cidhaa saniin isitu jira sibiila kanaan qabadhe jechuudha ho'itu waan taateef so amma itti garagalchaa jira keessa guuree hunda isaa akka jiruun isii qofa hin hojjenne waan ta'eef akkasii isin agarsiisu viidiyoon isin dheerata jedheeti. Kanaaf kun akkuma agartan maashaallah haala kanaan dhadhaa keessa guuree jira. Halluun isaanii bareedaami. Maashaallah. Akkanatti kaa amma gaasheen yoo galane. ዝሙቱ እንደሚያስደስታት ዝሙት ጀማሪቱ የመከርኩንም ምክር ትዝብቱ እየለየ ጨዋ መሆን ዛሬ እንደ ወንጀል ታየ። ያኔም ለዚህ ነበር ቁረንሾች የለፉት ጨዋነትን ጠልተው ስምሆን Daawwattoota kiyya like kunoo akkana qopheessee jira kana kan itti godheef like akka ho'uu fi maal akka sooftii ta'uu fi laafaa ta'uu fi yoo godhamu dhadhaan makaan kun ni maal jedhama ni qorra so sooftii ta'a jechuudha. As bira ከራሱ ከውስጡ qopheessaa jira. ትልቅ የሚገፋው ወሊድ ቢን ሙጊራ መሳይ ቀናተኛ ያንቱ ስም የማይወድ በዚህ ዘመን በኛ በአንቱ ትዕግስት እዝነት የሚያልፉት በገዴ ዛሬም እንደ ቁረንሽ ይፈጠራል እንዴ እንደ አብጀል አይነት ያዋቂ ደንቆሮ ሊታይ ነው ወይ ዛሬም Yes. ላይ ተሻግሮ እኛ ቆይ ቆይ ከፈት ነው በሙሐመድ Welcome. ማንም ሰው አይችል ነፍሱንም ማን ማትረፍ Agin agin gam. ጣዖታቱ ሁሉ Gala guys. ሙሐመድ እንዴት ነህ? ደህና Ati hanka jedhu bilbila malee oolu jetteeti moo maali yaaddee? No. Isii hin deemu jedheeti. Daabboo? ቁረንሾች ብቻ ዝንባሌ በተባለው ዘመን ያሉት ሰዎች ቢጤ Mee mana laatu kun? በኔ ዘመን ሲመለከት ውስጤ Kunoo galee jira inni argitanii hin dubbatu akka hin jedhu ana malee waranyaan baay'ee as kennadha as kennadha. Ani kun akkuma agartan akkuma waliin hojjennetti ጨለማ Akkuma walii wajjanne isaaniitti akkana qopheesse. Anteen uffata baay'ee kana argitan intalisa maasha Allah. Kaalsirraa baasti miskiina tiyya. Jaluma baay'ee kana. Kootu baay'ees kaadhu. Feqer. Odoo kaalsiin hojii ilaalin akkana kuttaa. Abdii. Maal rakkoon ree? Way ፈጣሪ balleessee akkuma laal horii kiyyaa Akkanatti kun marqinee guys marqee qorii abbawraatu bana. Malee ani yoo ati yaad silkii malees oolchee waan biraa nan amantu hagana hunda. እናንተ akkasitti hojjedheetiniin waan inni jedhu agartanii subhaanallah. Ayinaa an akka kiyyatti ni gammada yeroo hedduu na gaafataa ture waan ta'eef jedhee wallaahi yeroo hedduu na gaafataa ture like an hojjechuun fedhu jedhee Marmaree. Maashaallah. kana kun hojjedhe. Meetiree onnaa maa onnaa godhee. Dhadhaan kaa'u jala jira. Dhadhaan jala jira. Barbaree. Marmareen like diimatteerti gara lamaaniin diimattu. Ani kaa kun akkana laabii keexaaf godhee soorii jechuuf hojjedhe. Bas badii wallaatiillee miti garuu hojii kiyya beekee sanuu argite. Akkana si eegi. Maal taate maa hin jettare abdii? Maa hin jette? Bilbila malee na oolchite. Maa rakkoo? Nagaa oolee. Mee akkam ture garuu abdii wannaan bilbila malee ooltu wallaahi Wallaahi serious. bilbila malee ooluun fayyaa sii kenna. Yaa san beekuu fedhee yule. Ani immoo maal akka naannaa jedhe beekta. Kunoo tiimiin hin jiraam iimeeliin dhufa. Duuduu amma amma iimeeli. No wallaahi dhugaa dubbachuu. Yaa Harki si baratee dhiiree amma. Yaa, yaa. Bireeka yoo qabdu. Bireeka jedhu baatu maa. Maami mee us. Hin qaba mamaa hin qaba afaan hin qaba. Afaan hin qaba. Kunoo keekii asitti hojjedhe isa nyaachisaanii jirti. Hayyee. Amma ofii wallaahi naggaachaa. Yaa taayimii bar ajaa'ibaa itti fayyadamu. No daa'imni qofaayyuu miti. Sammumaan keetu nagaa argata malee. Amma amma isii fuutee isima irratti karaa yoo deemtullee akkanuma godhaa deema laale. Makiinaan Nama mara. namuma mara makiinaallee yoo seentu. Makiinaa keessa illee yoo teettu hatta makiinaa tiraafikii yoo si dhaabee teetteetumaa akkanuma olaalta. Nagayaan sammuu qulqulluu sammuu fayyaatiin oolee. Waa meeqarraa oolte mee laakka abdii? Wallaahi. Nagaya Ikkoo waa meeqarraa oolte? Karaa yoo deemu akka maraattu lafa laalaan deemu. Yoo ta'u akka nama waa gaddu kana lafa gadi jettaa bara. Yep. Konkolaataa yoo ooftu harkuma xurraas hin teenne bara. Eshi. Osoma deemtu kana godhaa deemta laali konkolaataa ooftu. Konkolaataa mataan kan kee fayyaa si argate si bowwaafata yookaan osoo laala. Inna Facebook inna ምናምን ምናምን Ara oduu feesbuukaa irraa nagaya. Oduu tiiktookii irraa nagaya. Oduu yuutuubii irraa nagaya. Fayyaa waliin maal maaltu na aarsa? Ani immoo laala kana marmaree hojii fi ani immoo maal ta'e beeyta namarraa bilbila yoo hambifattu wanti yoo oduu si mudate agartee biyya namaa jirta karaa irra deemaa jirta bilbila malee wanti si wanti jedhu hin jiru Biyya beeyta. kana bakka mara bilbila hin jira. Yoo barbaadde bakka feete bilbilta. Namallee yoo gaafatte namni illee si bilbila. San I know sanniin ima beeka garuu So wanti akka bilbila keeti qalbiin bar ima si yaaddi eegaan bisee booddee san baga yaadda. si yaadde san immoo. Jedheera viidiyoo san booda yoo laalte ni agarta. Garuu qalbiin ila argitee waan bada bada si yaadde oduu aarii kanan like yoo akka aartee amma na aarsite oduun fedhiin jetteen kunne Ani naarre. xiqqoo duukaa deddeemee ture guys viidiyoon dheeressu jedhee dhiise malee soo sanii bakka aariidhaan namni sammuu wanti yaadaa waan wayii mudatinaa Karaan nagaa oolee. jedhaa ture beeyta. Alhamdulillahi. Rabbil aalamiin. So kanaafuu maal dhaamtaaf daawwattoota keenya? Yeroo tokko tokko bilbila keessan Marmaree osoma nyaatiin bakka akkana dhiiste. Bilbila keessanirraa fagaadhaa. Eh? Bilbila Haalaafuu peestaala ka gubbaa godhee dhadhaa eeggadhu, dhadhaa eeggadhu kaa. Qadaada of jala qabu, qadaada sana. Bilbila irraa fagaadha. Bilbilli yeroo mara yoo laalan fayyaa nama dhooggaa. Amma Ara jala bilbilli qabi, suusii- dhadhaan sirra bu'a. Suusii manut ta'ee wanta suusii manut ta'ee halkan yoo hirribaa dammaite. Calqaba calqaba wanti ilaaltu maali? Silkii. Bilbila. Azaana azaane salaata dhiistee isii ilaaltaa bara dura. Azaana azaane salaata dhiiftee calqaba feesbuukni har'a maalitti oole ilaalta? Yep. Tiiktookii har'a haarofti maali ilaalta? Keessattuu feesbuukni oduu kijibaatiin baay'atee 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 addunyaa waliin ga'e, ka beekullee kan beeknellee kuunillee hunduu xiinxalaa siyaasaa ta'e, hunduu anatu beeka. Kana kun sirrii miti, kanatu sirrii. Kun ebalu asiin bahe asiin gale, kun asiin bahe asiin gale osoo jedhan dubbii ka beekullee kan beeknellee oduu waliin dha'u oolani beeyta. Kanaaf bilbila keenya fayyadamuun gaarii. Bilbila waa hedduuf fayyadamtaa, waa guddaa qaba. Garuu immoo Akkuma fayyadamiinsa abbaati. Akkuma faayidaa qabu sanillee maal qaba? Miidhaallee qaba jechuudha. So miidhaa isaallee osoo akka qabu beeknee, faayidaallee akka qabu beeknee, itti fayyadama bilbilaa hir'isuun barbaachisaadha. Sa'aatii bilbila fayyadamnu san waan faayidaa qabu tokko haa hojjennu. Yoo yeroo dhiyoo waan hojjetu saniif challenge si gaafata. Maashaallah. Aanan qincaa hawwatii duraanii kaanii beeytanii marmaree akkana hojjetanii qoriitti baasanii aanan itittuu cinaan qopheessanii aanan aanan itittuu firiija keessaa fidaa akkasii. Saan bahuu dide ta'uu nama. Yaa saani bahee aanantu ititini. Daawwattoota salaama irra qara'ii, galatoomii, hedduu galatoomii. Anillee buna kan qo'aqa'ee jira, danfisuu qofan naa hafe. Isinillee buna dhugaa. Warroonni haga ammaa ilaalaa nu daawwataa jirtan hedduu galatoomaa, isin jaalannaa, isin kabajnaa. Asumaanuu like, share, subscribe gochuun dagatina. Salaama irra qara'e. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaat. بسم